Memma namichi kun biyyatan bulchuu jirame. Finfinnee fi Adaamaa keessa hoggii Oromiyaa tana keessa deemu waraana kana if dura ergee helikoophteraan gartee naannoo san durooyin eegaa bakka hanga sanitti haasawa godhee footoo ka'ee saayikilaan oofajee nama shawwade ol deebuu gartee piraayim ministeera footoo malee mee biyyatan bulchuu jira. Filannoo siin jaansii gala. Anammoo hoggii paartileen mormituu faan filannoo jettee ibsa baaftu. Filannoon sirrii miti irra haa deebi'amuu jaansii. Adeero isi warri paartii mormituu warri daawwit ibsarraa qabee guutuun keessan warri filannoo san irratti hirmaatan hudduu teessan qabaddaa tattaa. Maaliif cidha namaa dhayxan. Cidha namaa dhaqanii foon kun foon hoolaati, foon re'eeti, foon wadalaati, lakkii foon loonii naa kenni hagaalaa naa kenni hin jirtu waan abbaan sii qalee nyaachuu qabdaa jechuudha. Isin geggeessituu abiyyiiti. Waan inni isinii kenneef hudduu teessan qabattanii fudhachuu qabdan malee wix jechuun hin taatu. Dheengadda filannoo bireechitanii fi maal gootanii fakkeessitanii amma wixxisuun hin taatu jechuudha. Sababa marroo dirribaatii wajji wal dhabdanii jecha manguddoo daa'ibaraa yaatu biyya alaa tanaa jaartee qaallicha daawwit ibsaati. Tokkummaa Oromoo hunda koominiitii kan hunda diidee manguddoo si deeggartuu koominiitii harkaa qaba waan ta'eef. Marroon faan bakka waan godhanii fi waan dhiisan wallaalanii diiyaaspoorumaan barbaannu jedhanii keessaa eega bahan booda eega gartee namicha haala mijjeessitee waa hunda goote booda filannoon sirrii miti. Filannoon sirrii miti. Hayame. Saniifuu isin geggeessitoota gaafa aruuza yaamamtanii aruuza namni fedhu re'ee sii qala, fedhu hoola sii qala, fedhu jibicha sii qala, fedhu gaala sii qala. Waan abbaan sii qale fedhu harree sii qala sii qale waan abbaan sii qale fudhattee tartiibaan harree yoo sii qale foon harreeti jechuun qabdu sii qale waamicha san siitu aksepti godhee fudhatee dhaqee waliin hirmaatee jechuudha. Saniifuu amma kanaan ummata burjaajiisitanii nuti ummata keenya kan shiftaa wal ijaaree mootummaa fakkaatu kan isin beekamtii kennitanii fi waliin mootummaa jettanii filmaata seentan ummata keenya fixu jiru. Saniif sagalee tahaa jirra waan taateef gartee manguddoo teessanta yuutuubii fi gartee asirra gadhiiftan tanaan ummata keenya burjaajiistanii jechuudha. Ummata keenya burjaajiistan. Hin ta'u kun hin ta'u. Ummanni keenya waan akkanaatis hin dhageenaa. Amma ajandaa kana gati isinii darbuu deemanii jechuudha. Ajandaa gartee filannoon sirrii miti jaabaa'uun filannoon sirrii miti jimii tirkishoon nuti gartee filannoo akka sirriin ta'in dursinee isinii himne jechuudha. Wanni kun namni waan kanarratti hirmaate cidha abiyyi akka dhaqe dursinee isinii himne jechuudha. Kun garteemma oduu himuu yoo taate malee wanni inni nu fayyadu hin jirtu jechuudha. Waan akkanaatiin ummanni keenya akkam burjaaju durseetiin isinii himaa jechuudha. Saniifuu ummanni keenya karayyuun irra roorrifamaa jira. Kun diinagdee isaa fudhatee gabaa geeffachuuf gaba dhiheeffachuudhaaf hin dandeenye. Kun ammoo bakka gartee irra dhalatee irra guddatee hobbaatiin isaa achitti awwaalamtee jiraachuu hin dandeenye. Hawaasni Arsii kun daandii isaan hin gaafanne. Bishaan naabaasaa jee isaan hin gaafanne. Ifaa naanaqaa jee isaan hin gaafanne. Nagayaani gartee bakkumaan irra dhaladhe keessa. Bakkumaan itti dhaladhee amala sii beeku qilleensa sii beeku gartee bakka tanaan jiraadha. Rabbiif jecha na dhiisaa jee kadhatee dadhabe jechuudha. Sigalee. Namni tokko hoggii qilleensi tokko haa oowwu haa diilallaa'u hoggii keessa dhalatee qaama godhatee itti wal barate bakki sun gartee Ameerikaa caaltiifi jechuudha. Bakkuma jiru santu Ameerikaa caalaafi jechuudha. Achirraa yoo namni si buqqise ganaa siistama lafa sigeessaniitiin wal fudhachuu Oromiyumaa waa taatu. Amma fakkeenyaa namni Harargeerraa buqqisanii Wallagga fidan hagam takka rakkate aadaa bakka sanii qilleensa bakka sanii naannoo sanii wajji wal fudhachuudhaaf hagam takka rakkate. Siigala. Ummata kana maasoggii buqqisanii fuudhanii biyya deebisaa geessan mootummaan jala deemtee eessa maal taatan
qubattanii gatteeysanii sheekotiin jala deemtee qubattanii gatteeysanii abbaan gadaa ka jala deemee qubattanii gatteeysanii jaarsi gandaa ka jala deemee qubattanii gatteeysanii juun hin jiru jechuudha. Nurraa buqqaanii miijanii hoteela wal afeerranii isaan enjoy godhanii jechuudha. Unolaalgaa akkasii buqqisu jirra akkana gartee waan ati jettu bakka jijjiiru jirra jedhaniiti galtee hiltan kana walii qabee sheekotii manzaraa tana si galee dabbaa duburaa kana laalaa oolanii jechuudha. Guyyaa dheeraa isaanichi hoggii kun takbiir jee ka gudduu guddaatuun hoggii dhuftee takbiir jee Allahu akbar jee wal jalaa qabanii dabbaa kana eegaa si galee. Ummanni garuu ummanni isaan kana gartee itti laffa'ee qaraasisee qaariyaa baasee fi wajji rakkatee akka isaan irra sadarkaa tanarra dhufan godhe isaan guddisee asiin ga'e azaaba addunyaa arku jira jechuudha. Azaaba addunyaa ka kanan jaamne gartee gammoojjii keessatti arku jira jechuudha. Bara akkanaa keessa jirra. Bara cubbuun gartee aangoo qabattee dhugaan gartee awwaalamte keessa jirra. Bara gartee qaallichi abbaa gadaa karrayyuu rashane bokkuu qabatee dhaabbatu fakkeessuudhaaf. Bara warri maa abbaa gadaa rashanama abbaa gadaa maaliif haqaan ala rashanama jee akka taa'ee danda'a mana hidhaa keessa dukkana keessa taa'u jechuudha. Karashan immoo bokkuu qabatee sii dhaabbata. Wadalli shayxaantichaa gartanii mi namichi shimallis janiin wadalli sun amma bokkuu qabatee dhaabbatarra. Maaliif du'a abbaa gadaa karrayyuu maaliif rashanama maal haynisa haa bahu warri jeemmoo si galee kun afaan tulu gaamame kun biyyarraa ari'ame kun gartee harki hudduu duubatti hidhameeti mana dukkanaa keessaa rakkachuu jira jechuudha. Barakkasii keessa jirra jechuudha. Si galee barakkasii keessa jirra. Kanneen wajji gartee undercovering bilziqinaa afaan biyya alaa tana tetteessee gogaa sabboonummaa uffattee si galee keeysaan bilziqinaadha gubbaan qabsaawaa Oromooti si galee. Oromoo wajji mari'atamuu qaba malee Oromoof Oromoon mari'achuu mariidhaan ilaaf ilaameen alaa galuu qabdi malee siin jedha. Maaliif akka Abiyyi mari'anne waan dhibbaa dhibba beekuuf inni marii tana faarsaa jechuudha. Si galee. Ummata si jeesee hoggee ati boo'uu deemtu hoggee ati boo'uu deemtu dhufee si wajji taa'u. Kanaa jechuudha. Amma ummata Arsii buqqisaniiti ummata Riiraa buqqisaniiti Baalee buqqisaniiti paarlaamarra taa'ee Baalee faarsa. Si galee. Faarsee bulaan akkam jaa warra jalaa kanaan rakkoo qaba malee. Si galee. Warra jalaa kanaan rakkoo qaba malee. Inni quban qabu ana dhageeffadhu Abiyyi waan PP keessatti deemu lilmee lafa guute beeka. Eenyu akka jeefame eenyu akka buqqa'uu qabu eenyu akka gartee misoomaan baalagizeen keessatti ijaaramuu qabdu eenyu hawaasni kun akka duwidii cituu qabu karoorri wadala gakkennu Abiyyi. Si galee. Shimallis Abdiisaa waan Abiyyi jee haadha mana isaatii wajjin rafiyyoo jeen hayyama haadha mana isaatii wajjin rafuu namicha kanarraa fudhata jechuudha. Akka namatti ilaallu. Roobeetii biyya bulchuu jiraa. Ashaangullittiidhaatu biyya bulchuu jiraa gaafa gartee walgairra juun san dhuguma. Ashaangullitti isaati. Ashaangullitti tana bari yoo feetanii iyyisiifta yoo feete ta hoflaa ergita yoo feete ta jaalalaa ergita yoo sumaatu akka fedhe godhaa bara ashaangullitti akkas jechuu isaati si galee. Dhuguma isaati maasa ashaangullittuma biyyiiti jechuudha. Waa takka keessa hin jiru. Amma namni gariin barbaala giseen maarreedha miitirkishoodha maarree kara shawaa kanaa shawaan namni akka isin rakkachuu jiru namni akkasii buqqa'aa jiru namni akkasii jechiin irraa saamamaa jirtu namni akka shawaa azaaba keessa jiru hin jiru na amanitan. Karaa garba gurraachaa karaa huyyuu karaa maalii kana karaa gartee buraayyuu kana yoo deemte amma aamboo ilmoo mana keessa teessu manarra diiganii manaa wajjin ajjeefne irra deemanii macalaasan. Si galee. Garuu faarsee bulaan maal godha Finfinnee taa'ee farshoo quufee maaliin dhaadata aamboon dhaadata jechuudha. Ummata Oromoo gad dhufeeti bar ummata shawaa kanaatu aangoo qabatee akkatti Oromoo cunqursu jira asii wajji taa'ee akka waan sii gaddu. Garuu immoo namni akka shawaa azaaba keessa jiru hin jiru beekamu. Saniifuu kana hunda kanu godhe tokkummaa keenya dhaba.
namichi tokkummaa keenya irratti hojjete tokkummaa keenya diiguu irratti hojjete garuu hayyoonnii fi beeytotaa fi wallaaltonni illee gabbaanee mari'anneeti waan kana dafnee dhaabuu dandeenye malee sigale silaa akka bilziqinnaan ilmi gartee karaa dhufe nu karoorfateen wanni Oromoo jedhamtu hin jirtu. Adeeroo Harargee gosan beeyneetu bar reefa namaa lafaa fuudhee gosta mijee yoo gosa isaan taane lafa deebisee biraa deemuu ture. Harargee bar namaa miti bineensaaf naasuu qabdu. Sigale. Ni beeytan haga ummanni Harargee garaan isaanii qulqullu haga isaan naasuu namaa qaban na caalaa ni beeytanii jechuudha. Ummata santu wal awwaaluu dadhabee jechuudha bara namicha kanaa keessa. Sigale. Bara namicha kanaa keessa. Kana keessa jirti Oromoo. Osoon kana keessa jirru sigale osoo hayyuun keenya tuffatamu osoo beekaan keenya gartee akka namatti lakkaa'amne osoon gaafiin ummata keenya torbaanuma tokko wanyee abaluu hidhaa haba'u gumaan abaluu haanuu ba'u maarreen haanuu mitirkishoon haamiilli yoo ta'u jennaa sirra. Adeeroo mee ummata Tigree kanarraa fakkeenya fudhadha. Mee hayyoonni keenyaas ummata Tigree tanarraa fakkeenya fudhadha. Akkatti ummanni Tigree ciniinnatee osoo dhumuu osoo lafarra harkifamuu bineensi kun gartee misooma isiniifin bana waa hunda isiniifin godha jee halkanii guyyaadha manguddoon itti ol yaati Amaaraa fi Tigree tanaas. Garuu ati dakatanaa teeyseeti Amaaraa fi Tigree abaarta. Maarree si dhufu jira mitirkishoo si dhufu jira. Sigale. Faalla bar addunyaa maraatti keessa jirra kennan jiru way dhugaanaafuu tari. Addunyaa maraatti keessa. Meemma Tigreen maal si godhuu turte, si hidhuu turte, si jeesuu turte, si buqqisuu turte, si gudeechisuu turte. Abiyyi maal si godhu jira? Mee maal si godhu jira? Garaagarummaa Tigree fi Abiyyi si godhan naa himime. Yoo irra si godhe malee kun jala si godhe. Ilma keenyaan bulu jira, maarri keenya adeeroo diqaalaa keenyaan bulu jira ilma keenyaa miti. Andugaanin si hima. Diqaalaa Oromiyaa keessa dalatte takararraa dhufte hin beekne tasangubbaan mataa keessa gadhawaa ummata guutuu beeke namni cunqursa guddate namni rakkoo keessa guddate yeroo hunda gaxaantummaatti dhagayama waan taateef nama kana xaragee fixu fedha. Yoo chaansii harkate xaragee fixu fedha jechuudha. Sammuun isaa namni kun yoo caluma jee ija keessa wallallaalellee nahamatu jiranii jaasi galee. Gaxaantummaa durirraa qabee ijoollummaarraa qabee gaxaantummaan guddachaa dhufeemi. Saniifuu ummata keenyaaf iyya Oromoon sadarkaa dhabamaa keessa jirti. Amma sagalee ta'uun guyya tokko barru ol darbitee usuu miti. Guyya lama viidiyoo waraabdee usuu miti. Haga wanni kun furmaata harkattutti waan kana dalagaatiyya jettee yeroo guyyatti illee ta'uu baattu guyya lamaa fi kana turtee poostii kee maal kee gootee gartee ummata kanaa sagalee tahaa deemuudha. Sagalee ta'uu jechuun sani. Guyya tokkoo fi lama bar ummatuma ajaa'iba uummanni Oromoo kun ummatuma ajaa'ibaati. Inni lakkii rakkina Oromoo ni dubbata jenna guyya tokko gartee fakkeeffachuudhaaf wayyaa maarreetiyya Oromootiyya jee poosti godhee ganaa kara geema isaa kute ganaa kara bashannana isaa kute kana barinni sagalee Oromootti nusuusiin jenna. Sagalee Oromoo kan usne nama halkanii guyyaa Oromoo dalagaa godhate rakkina Oromoon qabdu. Waan Oromoon sirreeffachuu qabdu, karaa Oromoon irra deemuu qabdu, waan Oromoon godhuu fi hin goone adda baasee fi nama Oromoof himu sagalee Oromoo jechuun kana. Sigale. Kanuma saba kana dalagaa godhatu. Hagartee sagaleen taane naan janjeetuma fakkeesseetuma barruu takkaa fi takkaa viidiyoo takka ol darbee deemu kun ka siqqishu malee ka siqirra qishinaa godhu jiru malee sagalee teetii miti dhageeffadhu. Sigale. Saniifuu uummanni keenya wal dhagaya ilaaf ilaameen mari'adha bineensa kana dura dhaabbadha. Amma ummata keenya ka buqqee kana maal godhuu qabnaadha. Sigala. Ummanni kun bakka bu'aa paarlamaa keessaan qabani. Leencoo baatii faan bar bakka amma ummanni buqqa'uu jiru tanarraa bakka bu'ee bar. Paarlamaa federaalaa keessa jira bar. Sagalee maa ummata kanaan taane kanneen irra dhiibbaa godhuu qabdaa jechuudha. Ummanni bakka bu'oonni naannoo sanii ka bakka ummanni buqqa'uu jiru ka baalee bakka bu'ee jira.
bakka bu'aa paarlamaa jee achi taa'u jiru jira. Deebiitu harkamaa fi miti. Warra gartee abbichuun quban qabu juu kana akka inni quba qabu mirkaneessuufi. Jimaa Harargeemma duraan shimallisii godhu jira, shimallisiitu kana godhu jira jaaniiti gartee kijiba godhan. Dhiibbaa gooneeti paarlamaa keessatti mamma qophee akka dubbatu akka isa gaafatu kallattiin goone jechuudha. Deebisaa inni deebise gartan. Deebisaa inni deebise gartan. Jimaan ilkee namarraa fitu jira, maarree fitu jira, jimaa haa dhabamsiifnu jeeti. Deebisaa inni deebise jimaa haa dhabamsiisu jiru, jimaan akkan guddanne haa godhu jiru, abiyyi tahuu uummataa mirkaneessine jechuudha. Silaa osoo gaafiin sun ichi keessaa ka'uu baatte, silaa osoo dhiibbaan godhamtee gaafiin sun ka'uu baatte, shimallisumaa godhu jira, ifiif daldalatuu barbaada, ifiif kana godhuu barbaada jenneetuma nuti. Sigale miskinticha farshoo isaa dhugee asii ciisee dhuufuu yaasu kana wajji yeroo teenya gubnaa jechuudha. Sigale shimallis dhugee rafee dhuufuu yaasee ka'ee waan qaallichi godhuun malee waa takka wanni inni harkaa qabu hin jiru. Maasaan jara ergama. Sigale waa takka. So akkasitti rakkina uummata kanaa ichi keessatti bakka bu'oota uummataati ta'ifiin jettu tun. Sigale rakkina uummata kanaa dubbachiisu qabnaa jechuudha. Bakka bu'oota uummataa sanirra dhiibbaa goone ittillee dawwallee dhiibbaa goone ati bakka bu'aa uummata kanaatiin rakkina uummata kanaa buqqa'uu uummata kanaa sigale dubbachuu qabda jennee dhiibbaa irra godhuu qabnaa jechuudha. Uummata kanaaf sagalee ta'uudhaaf. Sigale amma uummata fidaniiti shanee mataa isaaniiti Jawaar maxxansaa ture arkitanii jirtan namoonni hundi. Ana dabalatee shira gartee Daawit Ibsaa dalagu jiru abiyyi wajji isinii maxxansinee turre jechuudha. Sigale amaan feeleeti moo amaan faallaati gartee kanaa fi faqqadaa fa'aa qopheeffatanii sigale waan isaan Oromoo fi Oromiyaa keessatti dalagaa jiran waan isaan Oromoo iddoo dalagaa jiran waan isaan Oromiyaa keessatti dalagaa jiran isinii saaxilaa jiranii jechuudha. Namni kun qunnamtii TPLF wajji akka qabullee Daawit Ibsaa TPLF wajjillee ka qunnamtii qabu leencoo lotalleen kitaaba sarara barreessee jira jechuudha. Amma TPLF yoo gad deebite nan dhiiftuu jeeti gartee wanni inni jala deemu wanni inni PP qabatee Daawit Ibsaa lubbuu isaatiif. TPLF duraan si ergachuu turre duraan nu hojjechuu turte amma maaliif nu garagalte jettee TPLF yoo dhufte nan dhiiftu jechuufi abiyyi qabatee Oromoo daamej godhu jira jechuudha. So shanee buqqisa arsii buqqisu jirtu tana Jawaar lafa isinii kaa'ee jira. Shifeerrotii Harargee eenyu akka fitu jiru lafa isinii kaa'amee jira jechuudha. Sigale. Mee alaabaa dheengadda filmaataaf guyya tokkoof fakkeessuuf Finfinnee keessa ol qaban ganaa ijumaan harkichi keessatti warra ol qabe sanuu rabbi isaan haa baatu. Sigale. Diraamaa namicha kanaa namni immoo puruuf godheef akka namicha qaallicha Daawit Ibsaa jaaniin kan hin jiru jechuudha. Akkuma duraan asitti Eeltiraa taa'ee diyaaspooraa diiguu turetti amma biyya galee sirri diiguu jira jechuudha. Daabloos kanaa wajji olii galee. Saniifuu uummanni keenya dhiibbaa gootanii waan kana gartee akka paarlamaa san keessa dubbatu akka gaafiin tun paarlamaa keessa kaatu. Shanummaan nama fixu jirtu tunu tami. Sigale. Amma oggii ati gaafatte shaneen nama fixu jira, shaneen nama godaansisu jira. No. Shaneen nama fixu jirtu. Warra abiyyiin qallabamu. Ka Daawit Ibsaatii fi faqqadaa fi amaan filee fa'aan hoogganamuutu akka gartee uummanni sun lafarraa buqqa'u siistamatti uummata san if jibbisiisanii ichii buqqisan. Dachiin Arab Emireetii kennamtee waan jirtuuf dachii maallaqa fudhatee dachii arsii tana guutuu Harargeen dabale maallaqa fudhatee waan biyya guutuu gurguratee waan jiruuf maal godhan asiin qallaba baaseeti sigale asiin qallabatti baaseeti shaneessi buqqisee jaan sigale alaabaa Oromoo harkaa qaban ka hoogganu qabsaawaa Oromoo qaallicha ifiinju ka ordaratti kennu jara kana abiyyi immoo jara kana keessanii
ummata karaa gabaabaan buqqisu jira jechuudha. Ummata Arsii kana buqqisee yaasu jira jechuudha. Afaan immaan siin jan bar shanee buqqisee shanee kana eenyu hoogganaa marroo dirribaa hoogganaa siin jan garuu marroo irraa quban qabu beekamu. Shaneen taniif ijaaraniitu gartee ummata buqqisu jira. Saniifuu maal goota dhiibbaa gooteeti shanummaan buqqisu jirtu tun tami ja'amee akka gartee paarlamaa keessa gaafatamu godhuu danda'uu qabda jechuudha. Godhuu danda'uu qabda bakka bu'ootaa jira. Baalirraa bakka bu'aa jira. Paarlamaa keessa naannoo keessa jiru paarlamaa federaalaa keessa jiru. Saniifuu kana godhuu qabnaa jechuudha. Hoggii gartee waan takka dhiibbaa hoggii godhan waan gootus beekuu danda'uu qabda. Namarra dhiibbaa gootus beekuu danda'uu qabda. Akkanumas sagalee ta'uudhaan mootummaa jettee babba jechuun sirra hin jiru. Sadarkaa gartee humna tamittiin mootummaa tamirrattiin gaafii dhiyeessuu qaba. Mootummaa maaltu jira miti maqaadhaaf mootummaa ifiin jetti. Uumee isiin jettu sayyoo jenneeni eenyurrattiin dhiibbaa godhaa beekuu qabda jechuudha. Bakka bu'oota keeti kajee gartee maqaa keetiin mindaa nyaachuu jiru. Maqaa keetiin paarlamaa keessaa mana harkatee Finfinnee keessaa bashannanu jiru. Caatii fi farsoon injooy godhu jiru. Maqaa keetiin ichi taa'u jira jechuudha. Yoo buqqaatii ta'e hin dubbanne, yoo misooma ati dhabde hin dubbanne, yoo rakkina ati keessa jirtu hin dubbanne, maqaa keetiin akka inni ichi taa'ee nyaanne godhuu qabda jechuudha. Godhuu qabda jechuudha. Dirqama kana irra kennuu qabda jechuudha. Gaafii deebi'aafii miti. Gaafii deebi'aafii miti. Hujiitu as keessa jira. Shaneen tun ta'eenyu akka taate, tanama buqqiftu tun ta'eenyu akka taate mirkanaawaa jechuudha. Mirkanaawaa jechuudha. Saniifuu uummanni keenya bilbilaan yaadaan akka walitti dhiyaataniin warra bakka bu'oota uummataa federaala keessa jiru sigalee dhiibbaarra godhuun dubbii akka jimaa harargee dhiibbaa goonee federaala geessinee eenyu akka jimaa kana jibbu eenyu akka uummata harargee xaraguu barbaadu eenyu akka gartee shimallisitti karoora gaddabarse Abiyyi afaan isaatiin dubbate jechuudha. Viidiyoo lafa jira. Isinilleen ijaan gartanii jimaan dargaggoota nu harkaa fixe ilkaan balleeyse maarree balleeyse je'ee gartee jimaan baduma qabaa je'ee sadarkaa federaala bira dabree sheekotii manzaraa hunda walitti qabee mari'achiisurra dhaqee waan kana gartee dhiibbaa godhamteen akkas ta'ee jechuudha. Saniifuu kan irratti dalaguu qabnu kanaa jechuudha. Ammaasis Kattiyaanu tokkummaa uummata keenya irratti dalaguu qabna. Amma piippiin namni gartee kanuma duraan distii takka keessaa wajji nyaatuutu har'a wal nyaachuu jira. Sigala. Warra duraan Oromoof Oromiyaa lubburraa jaalatuutu amma lubburraa Oromoof Oromiyaa jibbee Itoophiyaan maraachuu jira jechuudha. Kana maal godhuu qabna uummataaf kallattii keenya namni kun gartee Oromoof yaaduun turre Oromiyaallee yaaduun turre namni kun duraanuu dantaa garaasaati garaasaa guuttannaan sigalee uummanni buqqa'ee gudeedamee badee irran kaayyanne nama kanarraa ifi eegaa jennee tokkummaa hawaasa keenyaa deebisuu duraanuu tokkummaa ni qabnaa daran cimsuu sigalee amma bar muslimni maaliif salaata everyday maaliif salaata everyday maaliif jummaa hundarratti hadiisni sitti himama wal yaadachiisu waan kana wal yaadachiisu qabna jechuudha wal yaadachiisu qabna wanni kun maqaadhaaf nu keessaa dhuftee qabsooteenyaan aangoo dhayti dhugaadha afaan oromoo dubbatti garuu hojiin isee ta oromoo buqqiftu ta oromoof diinaati jechuudha waan kana nama deeggaru tartiibaan teenye suuta bifa dammaqa qabuun bifa waca qabuun bifa walitti iyyuutiin bifa wal jibbuutiin osoo hin taane bifa siyaasaatiin yaada injifataa harkaa qabna mormii wanni sodaannuuf hin jirtu gatteenye hundi keenya ummata keenyaaf gartee falmaa miidiyaa irrattis taatu lafa irrattis taatu mana taaziyattis taatu mana gartee cidhattis taatu falmaa dhugaasan goonee ummata keessaa bineensa ergamtoota bineensa kanaa baasuun yeroon isaa amma kanarratti hojjechuu qabna jechuudha. Itti aansuudhaan
hariiroo saboota Itoophiyaa keessa jiran kana wajji qabnu daran cimsinee hogganoonni keenyallee waan kan akka daran cimsanii hundeesii gadi fageessanii gadhaaban godhuu qabna jechuudha. Na dhageeffadhaa. Saboota keessattuu Amaaraa fi Oromoo addaan baasuu hin dandeessu akka xaafii fi wantiiti walii ganna qabnee jirra. Walii waaqeeffanna, wal janaajanna, wal fuunee ilmoo walirraa qabna. Hawaasa kana adda baasuun hin danda'amtu. Amaaraa Oromiyaa mootummaa Amaaraa godaansisee Oromiyaa keessaa biyya biroon naa galchuu dhufa yoo kan jettu taate manaama. Bakkuma jirru tanatti kamii walqixxummaan jiraachuu dandeenya irratti hojjechuudha jechuudha. Kanaaf akkan hojjenne Daabloos fannoo mataasaa jaarratee qaba, ABO mataasaa jaarratee qaba, PP mataasaa biyya alaa kana diiyaaspooraa mataasaa jaarratee qaba. Kanuma guyyaa dheeraa nuti zammanee kaasee hin deeggarru, nuti zammanee kaasee kanan taanu, nuti TPLF hin barbaannu kasiinjuu. Zammanee kaasee namni hidhachiisee leenjisee gartee kilaash turkirraa gale gurraacha kana itti kennee haga jijjigannaa loli goota xiyyaatiyyeen eenyu Abiyyi ta'uu already durusi irraanfachiiseeti. Nuti zammanee kaasee wajjin mari'annu jaa. Zammanee kaasee Abiyyi gatii irra baase. Fannoon jirre tan Abiyyi uumee hidhachiisee dhaaba guddaa godhee as baase. Oromoon hayyoonni Oromoo beeytonni Oromoo harkaa fudhachuu jiranii jechuudha. Fannooti yakkaminna harkaa fudhataniitu isa maraachuu jira jechuudha. Tanumaan ansiin jee tana qabadhu wallaahi an benefita tokko siyaasa tana keessa an qabu. Yoo namichi kunichi keessa aangoonii nan qabadhuu barbaadu hin jirtu. Yoo namichi kunichi taa'ees aangoonii san dhabu hin jirtu. An dhugaateetiin dhabeen iyyuu jira. Sirriin dhageeffadhu. Wanniin an iyyuu jiruuf dhugaateetiin dhabee. Zammanee kaasee ifii hidhachiisanii. Ifii baay'atatti baasanii. Mililik masaraa keessa kaanii fi onneetti horanii seenaa isaa ta dur caalaa ol kaasanii leellisanii haga guyyaa irratti. Hay. Idan mootummaan tunuuti yaa protect godhuun qabajee isaa wajji hidhate Oromoon harkaa fudhachuu jirti jechuudha. Zammanee kaaseen kiyyaa na harkaa fudhachuun hin tahuutu isa iyyisiisu jira jechuudha. Isa iyyisiisu jira jechuudha. Saniifuu qabsoon Oromoo jabaattee fannoo fudhachuu jechuun cimina keenya guddina keenya fuuldura tarkaanfachiisuu keenya argisiisa malee gartee laafachuu keenya amaaruu keenya kaayyoo gurguruu keenyan argamsiisu. So kanarratti tokkummaa sabaa sablammii kanarratti hojjechuudha. Sigale hojjechuudha. Dhugaa qabnu hawaasa kanatti himne, dhugaa qabnu Amaaratti himne, Kambaatatti himne, Walaayitatti himne, Soomaletti himne, dhugaa qabnuun amansiisuu danda'uudha qabna jechuudha. Biyya tana forever irra hin jiraannu namoonni du'a haga jiraannu waliin akkami wal dandeenyee waliin jiraanna kana gartee hayyoonni afaan beekaniin Ingiliffaan, Soomalanyaan, Amaaranyaan waa hundaan afaan Oromootiin itti gartee nu hundinuu bakka deemnu bakka teenyutti ibsuu danda'uudha qabna jechuudha. Ibsuu danda'uudha qabna. Yoo akkana taate malee bineensa kana injifachuun ni ulfaata. Ni ulfaata jechuudha. Itti aansuudhaan warri sirna kana tajaajilu jirtan gaachanni sirnaa. Gaachanni sirnaa warroottan qawwee asirraa qabdu. Poolisii Oromiyaa haa ta'u, raayyaa ittisa haa ta'u, haga milishaa dhiitee qofaatiin baatutti, kaadireef kaabineen hanga baatutti. Namichi kun xayyaara itti guuttatee jira Gaazaa. Shifeerri isaatu nama Itoophiyaati miti. Arab Emireetiin shifeeraa'u nama biroo gooteefii jirti. Namichi kun badeetiin balleessa jee biyya diiguu jira malee akka baqachuu deemu sirri beeka. Hoogganoonni hundinuu hoogganoonni isaa ka sadarkaa olaanaa ka mana biyya alatti hin bitatin hin jiru. Ka ilmaan biyyaan baafatin hin jiru. Lubbuu isaanii qofaan ichi tattaa'u jiran. Gaafa dubbiin jabaatte lubbuu isaaniitiin luqqaanii isin keessaa kutan. Warri arra gartee sirna kana itti fufa jettanii uummata fixu jirtan. Warri arra sirna kana tajaajila jettanii uummata rakkisu jirtan.
boru teeysanii rakkachuu teeysan laal nyaadhu kara fira keetii gargalii liqimsii jedhan nuti irraan nyaatinaa jechaan jirru ilmaan ichi keessa hojjettanii ilmaan hin guddifatinaa jechaan jirru garuu karoora gartee daabloos kun isinii gakkennu ummata keessan irratti hujirran ulchina ummata biraa harka kaayyadha dheeraan fedhe bakkatti dhaabbatu qaba mootummaan fedhe bakkatti dhaabbatu qaba jechuudha bakkatti dhaabbatu qaba saniifu warri sirna kana keessa jirtan warra biiroo jirurraa qabee haga warra gartee masraabetii ji haga warra gartee narraa himiga qawwee baadhatee yaa'utti sirna kanaa jecha ummata kee hin miidhin boru ummata kanatti haftaati qaallichi kunni baqata mangistuu eelamaa rameessi jira warri isaa wajji ummata cunqursuu ture eeysi jiran wayyaaneen eeysi jirti warri isii wajji ummata cunqursuu ture opiidiyoo tana ta'an gorre jirtu malee tuun maal keeysi jirti jeneraal saamuraan faanarra ka waaqaa gaditti akka waaqatti abiyyi faan salaatuu fi turan arra maal keeysi jira biraanuu juulaa kamma fildi marshaal jedhan fildi harshaan kunis boru akkasuma ta'uu ta'a jechuudha maaliif bu'uura ummataan qaban mootummaan bu'uura ummataan qabne mootummaan gartee namarraa dhufe hin qabne rabbi kenne rabbi qaleen sigale rabbi qaleen hin turu sigale sirna isaaf jecha gatii kennu qabu nama isaaf jecha lubbuu kennu qabu osoo dhiib amma waan waboon dheengadda goote gartanii rabbi jirraa radiyallahu anhu waboon waan goote gartanii filmaata kana irratti waan goote gartanii namni hundi harkuma ol qabe milishaan harka ol qaba makkalaakiyaan harka ol qaba namni tokko sirna kanaa jecha if kennee du'uu barbaadu hin jiru namumatti deemee dhiibbaa godhuutu dhabame malee namni tokko gartee sirna kanaaf jecha lubbuu kennuu barbaadu hin jiru jechuudha lubbuu dhiisii namni yeroo kennuu barbaadu hin jiru jechuudha saniifuu sirna kanaa kana keessa teeysanii sirni kun hin jijjiiramuu isinif fakkaatte sirni kun gartee hin kutuu isinif fakkaatte warri arra sirna kana tajaajiluuf ummata keenya gibiraan gidirsaa jirtan ummata keenya gibiran kafalle jettanii hidhaan hidhaa jirtan keessattuu harargee bahaa fi lixatti illee